Se'iidoon eessa akka ga'e maalirraa akka ga'e dhageessaniittu jara keenya. Se'iidooni akkuma dhabametti hafee Sumayyaani ammallee eegaa jirti. Finfinnee teessee eegaa jirti. Se'iidoo baay'een jaalladha. Humaana jalaan ta'in abbaa ijoollee kootiif umurii haa dheeratu. Se'iidiyyee yeroo dubbatullee Se'iidiyyee jette Se'iidoo ko gaabbiif eegeen duuba oolti jedhan. Isheenis amma kana miila tokkoon dhaabaa baatee biyya ashkarakkaraa baatee Yaman Sana'aa qabaxarsee maanni Sana'aadha Adan minaamin Finfinnee jette miila tokkoon dhaabaa baatee amma yeroo Se'iidoon iddoo ta'etti rakkatu immoo yaa jara keenyaatti Umaritti bilbilti karaa ayyuufaa gaafatti laal argitanii mitiire ani fuudhi kanin jedhee itti bar ani dura yu fuudhi kanin jedhee kun dubbii dubartii teette yeseet waree nooti ay waree aha ihe bandi waree TikTokii ay waree andi waree jedhani inna isheen immoo maatte ani fuudhi kanin jedhee yeseet waree noo ihe yeseet waree nooti hojii oduu dubartiiti malee dhugaa miti. Ya Rabbi, awdi dubartii kun dubartoonni silaa sobochuudha. Sobaniitu yeroo isaaniitti ho'u. Amma fakkeenya dubartoonni baay'een akkoon jedhu dhugaa isheetti eeguma yeseetu waree. Maalidha? Amma fakkeenyaaf dubartoonni yeroo wal lolaniidha. Dhiira faana jechuudha. Abbaa manaa isaanii faana yeroo wal lolan aduma faana iyyuu dabalatee jechuudha. Anamma toon gadi ba'ee akkas ga'ee akkas ishee maal fakkaattuun fuudhaa jedhamti. Daqiiqa maal na dhiberee waan haaraa dhaare. Ani immoo asii zanaa ifataa ijoollee koo faana jiraadhan jedhaga. Isumaan jedhu barkuun kun dubartii monda jedha. Booda immoo yeroo waayee dhugaa godhe jechaa deeman. Inni nama naa ba'u dubbii ishii kana dhugaa godhe jechaa deeman. Yeroo dhugaa ta'u immoo kuna akkasuma yaa kana inzirtii of gooteetu umarratti teessee gaabbite. Teessee hidhii ishii kana ilkaaniin quncisti. Akkasuma yaa amma na dhiphadhe takka akkas dhiphadheen beeku. Anatu balleesse silaayyuu ani ijoollee koo rakkise ijoollee koo miidhe akka jette jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u yeseetu waree siniif fideen dhufe oduu dubartii. Yeseetu waree yaa Rabbii kiyya innaa nagaa waaqayyoo lafuma jirtan hunduma keessaniif haa baay'atu. Iidiin geera natti fakkaata Iid Mubaarak. Iid Mubaarak jedhu jalqabeera namni innaa guyyattiin jedhani. Guyyattii Se'iidoon dhaqee ayyuu piraankii godhe guyyaa abaaramtuu haa taatu. Ila guyyattii sana abaarame kottaati. Guyyaa abaara nama miti. Namaan abaarina lakan abaaramaadha wongel. Guyyaa sana yoo abaaranoo maal rakkoo qaba. Garuu guyyaa sana guyyaa wayii abaaraa ture. Maqaansaa eenyudha kan wangeela keessa maqaansaa harkaa badi seenaa baay'ee kan qabu sun jechuudha. Innaa guyyaa sana abaareera. Guyyittiin sun kan abaaramte haa taatu jedhaa ture waan ta'eef guyyaa abaaruu rakkoon qabodhee yaada. Guyyaa ayyuu piraankii godhe Se'iidoon abaaramtuu haa taatu. Guyyattiin sun jechuudha. Guyyaa sana jalqabe jireenyi Se'iidoo guyyaa sanadha kan jalqabe. Innaa kanaafiyyuu jechuudha amma Se'iidoon eessa akka jiru maalirra akka jiru hin beekamu. Dubartoota kana lamaanii kan Se'iidoo akkana godhe yaa ayyuu irratti waa jalqabu malee Sumayyaanis ittuma fuftee diddee adeemte. Sumayyaanis rakkoo qabdi jara keenya laal. Sinama Sumayyaa mara goraan oliina iddootti dubbiin rakkattes ilaala. Sumayyaa rakkinni ishii maalidha seetanii kanaan dura adan hin jira jette. Adan hin jirtu. Sana'aan jira jetti. Sana'aan jirtu. Hoteela akkasiitti hoteela intiniisaa agarsiisti. Maqaan isaa maannisa milikkita isaa jechuudha. Mallattoo isaa sana agarsiisti. Achi sana ilaalee yeroo inni dhaqu immoo achi hin jirtu. Achi immoo Itoophiyaan jira. Itoophiyaan gale biyya koo nagaan gale. Se'iidoon fiigichaan Itoophiyaa dhufe. Amma immoo gadi baate anoo Itoophiyaa hin jiru. Sana'aatanii
jireenya koo godhadhee kunoo bakka mana kireeffadhee shuggaa mafruushii jette. Jedhannaan ammas Sa'iidoon ka'ee deeme. Achi booda ishuma barbaadee hin dhabee bakka ammas dhugumaa Itoophiyaa galeeraa itti. Itoophiyaa keessa eessa jirta reennaan agitee mana mana bitatte. Mana bitannaan achumaan ishee hordofuuf jedhee inni saqee iddoo mana sana bitate. Achuma xirrig jettee deemte. Kottu jette mosh ilaala amma sunumtu ilaala kottu jette. Kottu yoo nama taatetti ammas kottu jette. Kottu Bahar Daaritti kottu maqaansaa Gondoretti. Sa'iidoo dhiira atette. Dhiirummaa ittiin dhagaamure onnee ittiin dhagaamure dhiira dabar. Ka'eednaa deemu immoo Bahar Daariin galee silaa Sumayyaa eessatti dogoggorte ishee amma dura Jooraa baay'ee maqaa darbee miti silaa isheen Bahar Daaris dhiistee ma Finfinnee deebitee erga ta'e yeroo ma viidiyoo isaa Bahar Daaritti argitu kun dhugaa dhamoo sobadha gaafa jette sana Sa'iidoo gara Gondaritti akka hin darbine hin jenne gaafa sana gara Gondaritti akka hin darbine ela dhiisii. Maalsi godhu anuma karaa meeqaanin darbee itti ilaal anuma karaa meeqa fattashaa meeqaan warri keenya fira minaaminidhaan darbee achi gahe ijoollee faana baay'ee rakkadheeni itti kanachuun isheen akka waan Gondar dhaqxee jirtutti haasofte laasu inni ko humaan dogoggorre bara adeemsa barbaachishii keessatti sirriitti xiinxalaa malees yeroo tokko maalidhaa sin akkuma hurrumtaa wayii kuuftanii nafiina dammaqa jedhaati ilaalaas iddootti fooltiin ta'e. Amma sagaabbishii kanaaf akkas jechaaran. Inna isheen akkas ennaa jettu dhuguma Gondariin seentee jirti jedhee biyya isaanii immoo maqaa isaanii hamma gandaatti beekan. Akka kanaan deemaa dhaqe motora qixqixii jedhee hamma gandaatti deema. Motoraan hamma gandaatti hin deemamu. Yoo achi dhaggahu immoo bidiggette ani achi hin jiru kakaa dirgim. Mee ilaaligaa isheen amma erga hamma kana sodaatteefi ofishis achi hin jirtu erga ta'e nama kana namichi kun xinnoo mashee azzansiise hammuma nu azzansiisu kana way Sa'iidoon uko dhiiga keenya ta'e malee mucaa haadha keenya ta'e miti. Sa'iidoo yoo waan tokko ta'e ko akkanumatti gaddinaaf malee gadda hin teenyaa miti mana keenyatti garuu hin gaddinaaf hojii keenya dhaamnu idilee keenyatti fufna garuu hin azzannaaf akkanumatti yoo kan haadha keenya ta'e garuu hunduma cuccufne hin gaddina uffata gurraacha yuun uffanna. Dhiiga keenya waan ta'eef hamma kana gaddaafira. Isheen immoo abbaa ijoollee isheetii yeroo Bahar Daaritti isa argite jettee yoo Bahar Daaritti isa argitu sana deebi'i. Ani achi hin jiru adaraa kee deebi'i. Akkuma eengadda boosee ani achi hin jiru jettee kakatte. Silaa akkas ture. Erganni biyya isaanii naannoo isaanii ganda isaanii agarsiisee kee ani achi hin jiru jette. Yeroo dhuma Bahar Daar sanni viidiyoo gosa lama gadhiise miti tokko Bahar Daaridha. Lammatammoo isa biyya isaanii gahe. Akkanatti Sa'iidoo Bahar Daarumatti qabdee deebisuu kan dandeessu ani achi hin jiratte anuma karaa meeqaan hin darbeette akka waan achi jirtutti inni immoo erga isheen achi jiraatte ijoollees fuutee achi jiraatte waan fedhen ta'a hedheetu deeme. Argitanii Sumayyaa dhugaa waaqaa miidhamayyuu haa qabaattu malee hamma inni akkana rakkoo hamaa keessa iddoo ta'etti dhaqee rakkatutti kan adeemsise ishee bichaadha. Innillee fedhii haa qabaatu haa barbaadullee malee itoo itti himtu fuutee iddoo ta'etti rakkiste umarratti jechuudha. Silaa deebisuu qabdi osoo biyya nagaa qabu Yaman ta'e Sanaa Finfinnee Adaamaa maal ta'e rakkoon qabu kun dadhabee ma deebi'ee gala malee amma garuu Sumayyaan dhugumadha. Amma eenyutti gaafatama dhugaa dubbachuudha. Sa'iidootu waan tokko isa waan rabbii waasan waliin dhugaa waaqa itti gaafatamuu dhiisutu hin taane waaqni gara laafummaa isaa kenne waaqni garraamummaa isaa kenne humaasan godhe. Dhugumadha namni garraaminii fi namni gara laafu silaayyuu waa'umatti bu'a namaaf jedhee waa ta'afaati bara. Nama hamaanumaan ta'u yeroo baay'ee namni hammaatu wayitti singalu namaafis hin gaddu dhimma dhadha mataasaa bichaa eeggata humtu santuqu. Yeroo baay'ee molaala namni garraamatu namni garaa laafu mana isaatti nama fidafaati nama azzanee nama maal jedhee itti mamaxxaneefaachi rakkoon isatti dhufa. Na Sa'iidoo waaqni gara kee haa godhu maalumaafu si haa gargaaru ani hin beeku dhugaa.